يا رب يا الله. انجينير عبد الرحمن حسين فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر الله أكبر. تكبيرتان انجينير عبد الرحمن حسين هنگا خنا قفامتي. الله أكبر الله أكبر. انجينير عبد الرحمن حسين الله أكبر. أستاذ عبد الرحمن حسين الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة خينا أمة مقالة شروتي في أكسمنا النويسيدا بقى ربين قيا قمتشودا هجي قمتشودا هجي سينك أبيتي مسجد ربي جارو خنا رتي بقى ربي والنار كسي سين سنينجا yeroo ammaan tanaa biyya teenya keessatti xilaanni islaamaa xilaanni lammummaadha xilaanni biyya teenya akka guddattu hin jaallanne masgida gubuu rakkoolee adda addaa gara masgida 35 dhabuun keenya ni yaadatama. Hin dhabne garuu arrallee sibiila feerroodhaan jaaruu jirra. Yaa qeerroo akkam jettan? Allahu akbar Allahu akbar. Itti aansuudhaan gareen waatisaappiidha gareen alhayaatii fi biiftuu islaamaa kan diin rabbii baratan ijoolleen teenya kan biyya alaa jirtu bakka bu'uudhaan qarshii yookaanuu simintoo kiishaa 100 jechuudha. Kiisha 100 akka isiniif kannan waadaa maqaa isaaniitiin isinii galuun barbaada. Inshaallah yeroo gabaabduu keessatti akka isin bira gahu ni taasisna jechuudha. Allahu akbar. Gareen alhayaatii fi biiftuu islaamaa garee ijoollee teenya tan biyya alaa taan baharirraan boota adda addaatiin deemanii rakkoo keessallee jiraatan diin rabbii biyya teenya keessa cinaa dhaabbanna jechuudhaan bootaa deemtu irratti ustaaza keenya waan akkasii nuu godhi jechuudhaan hirmaannaa kana hirmaatanii jiranii du'aayii akka gootaniif ijoollee biyya teenya ijoollee teenya tan biyya alaa jiran akka du'aayii gootaniif hin gamanuman isin gaafadha jechuudha. Kiisha simintoo kiisha 100 inshaallah. الله يا رحمن يا بار جمع نوته يا ربي نتيسنا مما الله يا واحد السمد فلينكو قداني ننسر بربادو خيرين دبفتي حمت الرانيدو إفي فيدمي أمة فيدو نمني تيدو أبد خرام بدو الله يا رحمن فلينكو خنوما نوته يا ربي نتيسنا مما Anarraa warra qeeroo magaalaa Cirootii fi akkasuma obboleeyyan keenyarraa waan inni hin fedhu. Arra maqaa kiyyaa masgiida kanarratti naa hirmaattanii anillee gammadee galuun isinirraa fedha. Akkam jettan? Arra sagantaan nashiidaa wala feerruu fi kana kana osoo hin ta'in mee inshaallah aniin kun keessummaadha arra. Du'aa isinii godhu du'aayin xiyya isiniif qeebalamti jeetii yaada. Du'aayin nama karaa deemuu ni qeebalamtiimi? Hin qeebalamtu? Bakka hundaa damma qeerroo honi bobokkiise akka falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaani. Bakka hundaa damma qeerroo honi bobokkiise akka falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaani. Biyya teenya kan seene vaayirasaa vaayirasni yoo seenes ni jira dawaansaa. Qeerroo teenya jiraanti vaayirasa iskaan godhee qabee isaan dhabamsiisa. Yaa Oromoo tiyyaame wayiin siif ibsa vaayirasni yoo seenee siistama keessa yoo ati ol deemtu qabeessi deebisa yoo ati gad deemtu qabeessi deebisa. Akkasii akkasii miti. Tanaaf inshaallah ganaa biyya teenya gabrummaan nuti deebiti. Bakka hundaa damma qeerroo honi bobokkiise akka falmannaani yaa Oromoo kuttee gabrummaani. Inshaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wanni guddaan irraa tana feene isinii hojii wal harkuu waan ta'eef mee inshaallah gaa nama anis arra du'aa inti yeni qeebalamti nama dhufee hirmaannaa takka hirmaatu kaniin du'aayuu godhee fi rabbii waa san ta'uuf hin fadhatu isinirra kaniin du'aayii godhee fi rabbii waa san ta'uuf yoon anilleen dilii qabaadhe yoon anilleen diliin tiyyalleen akka du'aayiin qeebalamne taate arrammoo banaadha naaf rabbi idduun maaliif isaan waadaa naa galee jira waan ta'eef imaltuu karaa dheeraa Finfinnee buleetiin achirraa dhufe isin kana arkuuf isin kana laaluudhaaf. Allahu akbar. Eenyu maqaan kee? Ahmad Naasir qarshii 200 nuu kennee. Allahu akbar. Ahmad Naasir keenya rabbi ol isaa fuudhu. Kheyrii gurguddoo rabbi isaaf haa kennu. Balaa rabbi irraa haa deebisu. Aboo kheyriin tabbahaa jirtu siif haa dhuftu. Tadhiyaa jirtu siif haa dhuftu. Mee nama qarshii 1000 nama qarshii 1000 naa kennu nama yoo xiqqaate nama 30 fadha bakka tana qottame kaniin du'aayii godheef rabbi qeebaluu farra haajaa adda addaa qabdu. Khadiir Ibrahim Finfinnee irraa akkaan dhufuuf lagaa fi gaarri inni bu'iin hin jiru baatii 3 dura irraa eegalee sagantaa kanaaf Khadiir kana mee an maqaa kiyyaan hedduun galatoofadha as dhufuu kiyyallee sababa isaa ta'e kheyrii isin kana hojii koo lagaruu isaa ta'e ammas mee du'aayi naa godhi jee qarshii 300 reefus 1000 kanneen aan jee jira Khadiir kana rabbi olaa fuudhu mee harka kee ol qabi rabbi olaa fuudhu. Allahu akbar. Mucaa xiqqaa eenyu maqaan kee? Milkii. Milkii. Awoo milkii rabbi isaa milkeessu. Yaa rabbi milkii kana rabbi nu haa milkeessu. Meetti tufaa mucaa kana. Ijaamtuu rabbi irraa haa qabu. Ijaamtuu rabbi irraa haa qabu. Bakka dhiiraatiin rabbi isaa haa ga'u. Amiin ji. Bakka dhiiraatiin rabbi isaa haa ga'u. Amiin. Milkiin rabbi isaa haa milkeessu. Meetti tufi. Ijaamtuu rabbi irraa haa qabu. Milkii keenya rabbi nu haa milkeessu. Aboo mucaan nama hunda dura qarshii meeqa qaba? Qarshii 5000. Hee? 5000. Allah. Milkiin aboo dhugumaan milkiidha. Milkii rabbi isaa haa milkeessu. Rabbi isaa haa milkeessu. Aboo namni tokko tokko ayili qaba bar ijoolleedhaaf du'aayii fuudha bar. Aboo du'aayii fuudheef haadhaa fi abbaa isaatis rabbi isaa haa milkeessu. Eenyu maqaan kee? Si dhibeemi maqaan keetu? Abshiir maqaan isaa dhibuus rakkinaan qabu. Rabbi isaa haa milkeessu. Aboo mucaa kana rabbi isaa haa guddisu. Aboo ganti warri ciroo ijoolleedha. Namni ilmoon keessaa ba'e jaan. Rabbi isaa haa milkeessu daa'ima kana. 1000 du'aayii godhiif. Eenyu maqaan kee? Jamaal Ali. Jamaal Ali. Jamaal Muhammad. Jamaal Muhammad. Kunoo qarshii 1000 taati jette kunoo an fidee naan jee Jamaal kottu. Kottu mucaan xiqqaan sanoomee? Milkii kottu atis. Asina dhaabbadhu ayyoo xiqqaate nama 30 fadha nama qarshii namaan du'aayii godhuu farra kaanii qarshii 1000 naa kennu duba. Nama 30 nama 5000 naa kenne milkiin milkiin anaa taa'u. Inshaallah mee nama tokko kabiraa kaniin du'aayii godhuu farra eenyu? Allahu akbar. Eenyu maqaan kee? Usmaa'il Ahmad. Qarshii meeqa? Qarshii 1000 nuuf kennee jira Usmaa'il. Yoo feetanniin dabalaa warra du'aa manaa goonaan jee rabbi isaa milkeessu. Mee harka kee ol qabiif. Awwa rabbi harka ol si haa qabu atis. Harka keessan kana ol qabame rabbiin isiniif haa gugguutu. Haajamtanii waan haajaan baatan hin dhabina. Hawaasa keenya milkii gurguddoo rabbi isin haa milkeessu. Kheyriin duniyaa akhiraa isin biratti wal haa geessu. Rabbi isin haa milkeessu. Duuba Usmaa'ilii maqaan kee? Usmaa'il an kunoo qarshii 1000 je'ee jira. Usmaa'il kana rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Kheyriin bahaa jirtu haa dhuftuuf. Tadhiyaa jirtu haa dhuftuuf. Tasamii jirtu haa buutuuf. Isaan haa kenniif. Muhammad Muhammad Ahmad Diin assalaamu alaikum. Asii hawana biratti Muhammad Ahmad Diin qarshii 200 nuu kennee rabbi niin guuta qarshii 1000 eewwa budunii tiyya keessatti na ramadamee jira. Qarshii eenyu maqaan kee? Maqaan isaa? Maqaan isaa eenyu? Muhammad Saaniin qarshii 1000 naa kennee jira. Rabbi Muhammad Saanii kana olaa fuudhu. Yaa Rabbi darajaa isaa ol nuu fuudhu. Kheyrii keessatti yaa Rabbi darajaa isaa ol nuu fuudhu. Yaa Rabbi warra dhiira seenaan galmeessite keessatti kanuma jiraatee du'u miti. Dhiira seenaan galmeessa keessa yaa Rabbi nuu godhe. Bultii isaa irraa gammachiisi. Ilmaan isaa irraa gammachiisi. Hojii isaa irraa gammachiisi. Khayrii duniyaa akhiraa waliin nuu qabiif. Yaa Rahmaan, yaa Rahiim, yaa Dhal Jalaali wal Ikraam, yaa Rahmaan addunyaa wal akhiraa. Yaa Rabbi har'aan tanaan keessummaadha. Narraa qeebaltaaniin beeka. Yaa Rabbi qeebaliif. Rabbi haa qeebaluuf. Shaameen qarshii 1000. Shaameen qarshii Aliyaa Abbaas qarshii meeqanaan jette 5000. Qarshii 5000. Allah Aliyaa Abbaas isiinumaatu akkan irraanfatamne waraqaa irra barreessee naaf fidde. Aliyaa Abbaas qarshii 5000. Allahu Akbar. Mee Aliyaa Abbaas tanaaf gusa harka kee ol kaasi. Bu harka kee ol kaasi. Way harka ol kaasuu sitti ulfaata isii kan nuun ittiin ulfaanne. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Aboo Aliyaa teenya tan Rabbiin Aliyaa jechuun ol fuudhamtu jechuudha. Rabbi ol isii haa fuudhu. Rabbi darajaa gurguddoo Rabbi ol haa kaasu. Aboo abbaa manaa isii irraa isii haa gammachiisu. Bultii irraa Rabbi isii haa gammachiisu. Ilmaan isii irraa Rabbi isii haa gammachiisu. Khayriin duniyaa akhiraa karaa isiin deemte khayriin haa deemte. Karaa khayriin deemte isiin haa deemte. Hamtuu irraa haa qabu. Khayriitti haa qabu. Aboo tabaa jirtu rizqiin haa dhuftuuf. Ta kaaba jirtu haa dhuftuuf. Ta kibba jirtu haa dhuftuuf. Yaa Rabbi nuu milkeessi. Yaa Rabbi nuti miskiin harka kee ol qabneefi. Yaa Rabbi dhibdee fi rakkoo fi balaa isiin jirtu hunda yaa Rabbi irraa nuu furi. Yaa Rabbi quuqaa isin dhaabbate irraa nuu furi. Allahu Akbar. Aliyaa teenya baay'ee si galateeffanna. Obboleettii Milkii. Haay. Milkii fi mataa isiitirraa qarshii 1000. Allahu Akbar. Obboleettii Milkii maqaan keenya? Asli. Asli. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haadhaa fi abbaa isiisan ka barbaadani garuu. Haa ta'u. Asliin qarshii 1000 anaa fi obboleessa kiyya kareefu 5000 kennisanii wajjin jettee jirti. Meetti tufaagaa. Ijaamtuu irraa haa qabu. Maasha Allah jimee. Tabaarakallah. Tabaarakallah. Itti tufi. Rabbi haa guddisu. Ta biyya fayyaddu haa godhu. Ta seenaa addunyaarra galmoytu Rabbi si haa godhu. Allahu Akbar. Eewwa. An duraanuu jeetiin jira. An duraanuu jeetiin jira laa. An duraanuu jeetiin jira. Ta doktor. Abdi. Doktor Hamdi. Abdi. Doktor Abdi. Aboo Abdii ta'e Rabbiin abdii biyyaa si haa godhu. Ilmaan keetillee abdii biyyaa Rabbi haa godhu. Ee bar doktorri. Baga doktora taate booti. Doktorri garii waa kakee kanaa miti. Doktorri kunillee wal caalaa bara. Doktora dhugaan doktoraatiif ka forjiitaa jiraan saa. Doktora dhugaan doktora akkana beekta laala. Wahii oomisha. Wahii as baasa. Nama barate jechuun akkana. Rabbi nama keessaa si haa mul'isu. Ilmaan kee kaatee irraa sirra mul'ifte kana Rabbi addunyaa irra siif haa mul'isu. Diinii duniyaan siif haa mul'isu. Duuba doktorri ilmaan kanaas mul'iseet masgiida kanaas mul'isuu fedhe duuba Rabbi isaa haa mul'isu. Ijoollee doktorri nuti feenu akkanaati. Yoggaa mana barnoota ammayyaa qaraatanis akkanaa isinirraa feena. Akkana ta'u isinirraa feena. Ijoollee nuti ilmaan Islaamaati. Bakka biraa qaraanaan bakka biraatiin jira hin se'in. Barataa. Mee barataa harka baasi ni jirta? Karaan doktoraa kun sii ta'ee? Aboo doktora kana Rabbi ol haa fuudhu. Ni jira doktorri? Yeroo ni jira. Achi ol silaalu jiru. Jimaa kana laa. Jimaa ol silaalu jiru. Achumatti. Aya inshallah. Doktora keenya Rabbi ol haa fuudhu. Mee kabira nama 30 barbaadaan jee? Shaamee. Shaamee mee? Shaamee. An tajaajilaas qaamaan hojiin waa hundaan tajaajilaniin godha jechuudhaan. Shaameen qarshii 1000 har'a jara kana keessaa du'aayii keessaa nan hambisiin jee jira. Shaamee Rabbi ol haa fuudhu. Isin wayin isinii dhaama qeeroo. Rabbiin atiis hojjuma sii qeebala. Gizeen an harka ol kaasi jee du'aayii godhiif harka kaasi. Nu kana keessaa ka Rabbiin du'aayii qeebalu hedduu jiratu. Rabbi ol haa fuudhu shaamee keenya. Rabbi sadarkaa isaa ol haa fuudhu. Rabbi sadarkaa isaa ol haa fuudhu. Akka inni niyyatiin hunda Rabbi haa ta'uuf. Akka khayrii qabu hunda Rabbi haa ta'uuf. Ilmaan isaa irraa haa gammachiisu. Bultii isaa irraa haa gammachiisu. Ollaa isaa irraa haa gammachiisu. Rakkoo fitinaa zamanaa jalaa Rabbi haa baasu. Balaa konkolaataa balaa adda addaa hunda jalaa Rabbi isaa haa baasu. Waan gurri isaan dhageenye.